Wayni agartanii? Ayi amma bikka sanii bikka reefuu sanitti feemasan ture jechuun amma. በጣም ይገርማል እኮ፣ በጣም itti nama ajaa'iba bara. ወይ ጉድ ጉድ ማኪ ወዬ siyaadne wallahi anuu si yaade guys, osoo rafuu fa'a si yaada bara. Gizee meeqa anaaf ibsaan nam lama TikTok gizee jennu rabbi yaadannee gad deebine gizee meeqa hirriba keessa. Inninis bitaan TikTok jaa, anis mirgaan TikTok hin jaa. Because nu lameenuu TikTok irra wal barree waan ta'eef. Osoo TikTok irratti nu lameenuu waliin bariin sila micoon maal taateen tanaan jaamma. Yoo TikTok jee wayinee mistee abbada jaa. Inninis TikTok fayyadamaanis waan hin fayyadamuuf homaa waliin taane jechuudha, waliin saatne isin galee. Osoo amma nama TikTok hin fayyadamne ta'e fi mushkila kabiir mana kana keessatti. የቲክቶክ ነገር miti godha. Kofla hin baay'isinii indee hin kofliin jechuun booyinaan jechuu barbaaddeeti, amma kofla hin baay'isinaan jee. Way good. Duba yoon kofale akkamitti akkam ta'a duba jireenya kun yoon kofale ani bar jireenya kiyya irratti hin koflaa bar raasii ላይ ስቃለሁ እኮ yoo hin kofalle ani na dhukkubaa'u guys. Ani sa'a 24 guutuun koflaa oola, gizee hundaa'u nin kofla bakka. Namni yoon kofalle bar bakka fi mushkila. Waan isin kofalchisnetti illee kofalaa guys. Ha ilkeen tun waa'uma ciniinuu fi miti bara ilkee teessan bantanii garsiisuu qabdan gis takka takka. Okay? Waanuma argitanitti hin koflinaa malee kofluu baay'isaa. Yaa. Akkam jirtan duuba isin akka biraa guys? Maaki maxxa. Minu? Yaa sirbii dhufaa jira ishii maxxan sirbaa fi bar sirbaa natti cimee jiru qabannee dhufu jirra bara. Agarree? Artiist Ibsishaan sirba qabatee dhufaa jira. Hundi keessanuu akka simantan abdii qabna jechuudha. Oromoon tun immoo jarjartan ቤቢ መጣ ቤቢ ነው የመጣው እንዴ? ምንድን ነው ቾኮልክ ቾኮልክ በጣም ማለት jarjartan ወይ ጉድ isin immoo bakka waa wanti hundatti hin jarjarina. Amma ija mana keenya keessa baasaa jirtan jechuu isin amma miti. Ijji keessan siree teenya irra jira bara amma gisee akkana rabbi isin araaramu wallaahi laazim. Akirattis isin araaramu. Duniyaatti illee isin araaramu isin. Anumaa isiniin hin jiru. Akkana jettanii amma bar akkan itti dhaabbadhu wallaalee bar xiqqisho nyaadhee yoo boorcii taatillee garaa qabdii nan jettani bar. Bakka kun ispoortiin dalaga yoo xiqqisho illee boorcii natti baateen. Tasa kaayyoo koo መጣ እያለ ሆዴን ያያል። ፈጣሪ ሆይ አቦ ማል ታተን ጉዲ በር ማኪ ሰላም ነው? አልሐምዱሊላህ አለን። Yuutuubni keessan guddatee yaa yuutuuba keenya 100,000 galchuu qabdan. Nuti irratti hojjetaa hin jirru garuu 100,000 guutuu qabdan amma subscribe godhaa. አይኔ የጠበቅሽ ነው ዛሬ ዘበለሽ ነው። Salaamu alaikum Maakusha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Sirra akkam nagaa? Dhugaa rabbii baay'ee tokko isinii gammanne beeytani. Shukran. Shukran. Gammachuu ta'e narra ibsannaa gaafsan olillee nun galchine gaafa silaa gammannee akka badaa gammanne san. Akkasii baga gammaddanii baga nullee gammachiiftan. Baga gammaddan. Ibsaan hin jiru ibsaan eessa jira ibsaa maan fidirre? An ganama subiidha baran maatu dhufee lakkiin rafaa jira. Nagaa qabdan kaa? Nagaa qabna. Inshaallah Rabbiin ilmeellee ilmee ajaa'ibaa ka akka Ustaad Raayyaa ka akka ibsaa Rabbi isinirraa haa baasu isin lamaan jettu. Dhugaa Rabbi baay'ee tokko gammadee gammachuu tiyya waan jedhee akka ibsu hin beeku dhugaa Rabbi maakii. Ee du'aa godhamee firii Oromoo jecha akka hin baane ilmoon. Maal jette caliste? Gammachuu tiyya bara akkuma jedhee ibsu wallaale dhugaa Rabbi baay'ee tokko gammadee. Baay'ee tokko isinii gammadu dhugaa Rabbi. Shukran galatoomi obboleessa kiyya. Eessa jirta? Suudii jira. Okay. Hayyeen badin galatoomi. Eh? Callistee maaliin gaggabdee? Hin dhaga'amu. Jirta? Jira jira dhugaa Rabbi suudii jira jedhee bar. Hayyee hin badiin galatoomii waan dhufteef. Hayyee hayyee. Thank you so much, okay? Galatoomii galata guddaa. Hayyee galata irraa fetes. Kumaati taata. Gastiin hin guddate miti guys. Maal ta'e Allahumma sallam. Bakka TikTokiin akkuma tokko tokko na jijjiirame jechuudha. Amma akkana guddatee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makusha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtaa gashtii ana akkam? Jira akkam nagaadha. Nagaa dhageettii kootis baganaa jiraatte. Ilatu. Akkam jiru jireenyi? Hin jajjabaatte wanti? Mushurrummaan kun akkam? Eessaa baate? Bareedaadha wallahi. Maashaallah sitti haa tolu giiftii koo. Galatoomii. Akkam ibsaan kee sun dhumtuu maatiin kee nagaa dhamti? Nagaa qabna hundi keenya hoo. Alhamdulillah rabbi nagaa sinaa godhan malee. Rabbi waliin umurii kee sinaa dheeressu giiftii koo. Galatoomii. Baay'ee galatarraa naa hafe mamaa koo. Eeshi Oromoo maaltu haarawaa maalitti jirtan duba? Hai Oromoo tiyya. Hai Oromoo TikTok. Ara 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 Oromoo ani Oromoo tana garuu በጣም itti jaaladha bar. Bismillah akkam Oromoo jaaladhu. An waan irra duultanuu natti hin fakkaatu bar jaalani isin jaaladhu garuu isin arkeetin jira. Irra guddaan keessan hin taatan. Attaawwaxxu. An waan gammachuun kiyya hundi nama gammachiisuun isaa wallahi. Garuu namni kuni gaafuma gammadde nama harkita. Hin taatu Oromoon. Keessaa Oromoon TikToktuun hin taatu. Garuu muraasa bar. Nama muraasa garuu guutuu Oromoo jechuun ni ulfaata miti Oromoo. Nama. Nama tokko tokkoof guutuu Oromoo jechuun ni ulfaatami. Ni ulfaatee wallaahi. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aboon badde, baga geesse, baga geesse, baga jala baate mushurrummaa jala. Shukran. Aboo, garaa nu ammeessitee, gaaf sana ayyaan nu balleessitee, baay'ee garaan nu ammaate yaaki. Isin eenyu fa'a? Nuti kan nuti warra fira keeti. Okay, garaan keessan maal ta'e jettee? Huh? Huh? Aboo, bakka galatoomi, baay'ee galatoomi, waan na seensitee fi bara jireenya gaarii isiniif haa ta'u, kan wajjin guddattanii, kan wajjin jaartumtanii.